وتكم بوكتو أوهجت يا شهر الصيام شهر الترام. Rabbi bakkaan haa ga'u. Rabbi bakkaan haa ga'u. Haadhallee Rabbi barakaa isii haa godhu. Mucayyoo tana Rabbi barakaa isii haa godhu. Wanni riidaa dubartiin qabdu Rabbi yoo barakaa namaa godhe kanumatu baraka. Rabbi ilma namaa namarraa uumu waan ni'maa guddaa Rabbi barakaa isii haa godhu. Barakaan amma kanuma laala barakaan kana ol gara akka waan jirre barakaan ammaa mul'atte Rabbi bakkaan haa ga'u. Rabbi fiixa haa baasu. Rabbi fiixa haa baasu. Dubartiin ijoollee qabdu ijoollee irratti obsite jaannata keessa balbala feete filattee jaannata seenti shari'aan islaamaa nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam jedhan san Rabbi haadhallee haa fidu. Rabbi bakkaan haa ga'u. Rabbi jaannata maraafuu jaannata Rabbi maraa walitti nu haa qabu. Rabbi jaannata nu haa raddalu. Rabbi rahmata nu haa godhu. Rizqii isaaniillee Rabbi itti haa bal'isu. Rizqii isaaniillee Rabbi itti haa bal'isu. Kanaa ol Rabbi itti haa bal'isu. Rabbi rahmata haa godhu. Rabbi khayri irratti haa ijaaru. Rabbi rahmata haa godhu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil aakhirati hasana wa qina adhaban naar. Obboleeyyan keenya warra waldaya furqaan kanallee ka yoo Rabbi jedhee yataamaa bakka jiru maratti waliin jirra jedhan kan Rabbi jazaa khayrii isinii haa kennu. Rabbi jazaa khayrii isinii haa kennu. Yaada muraada Rabbi isinii haa ga'u. Akkasii ka daa'imni teessanii Rabbi insha Allah isin haa gargaaru. Guyyaan hagana qofaa miti fuulduratti illee namni ol deemu waa baratu kun amma amma waa hajama. Rabbi isin haa gargaaru. Rabbi isin haa gargaaru. Rabbi jazaa khayrii isinii haa deebi'u. Warra fagoo jiru kanallee Rabbi jazaa khayrii haa deebi'u. Arafaat illee obboleessa keenya kana waan kana ifaajee kana ifaaju kana Rabbi jazaa khayrii isaa haa deebi'u. Rabbi isa haa milkeessu. Rabbi isa haa milkeessu. Duniyaa fi akhiratti Rabbi isa haa milkeessu. Yaada muraada isaa Rabbi isa haa ga'u. Yaada muraada isaa Rabbi isa haa ga'u. Rabbi isa haa milkeessu. Duniyaa fi akhiratti illee Rabbi isa haa milkeessu. Isallee ilmaan isaallee ilmaan barakaa Rabbi haa kennuuf. Ilmaan diinii ilmaan saba fayyaddu Rabbi isaanii haa kennu. Rabbi barakaa haa godhu. Mucayyoo tanallee Rabbi bakkaan haa ga'u. Numaraa yaada muraada keenya yaa Rabbi nuu ga'i. Yaada muraada keenya yaa Rabbi nuu ga'i. Obboleessa keenya Arafaatiin Rabbi rahmata rahmata bal'aa balbala bal'oo Rabbi isaa haa banu. Balbala kheyrii Rabbi isaa haa banu. Akkuma inni yataamaa gargaaru kan Rabbi yaada muraada isaa haa gahu. Balbala rahmataa bal'oo balbala cufama hin qabne Rabbi isaanii haa banu. Rabbi isaan haa duroomsu. Rabbi isaan haa duroomsu. Rabbi bakkaan haa gahu. Rabbi jazaa kheyrii isaanii haa deebu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد. رحمة dachee haa gugee يا رمضان يا رمضان si keessa waan dagaagee يا رمضان يا رمضان يا gamma. Malee haqiiqatti isaan bira biyyaa isaanii haa jechuu barbaanna. Har'a ammoo walii walii dhufne amma maallaqa finne fi deebisifne dhufee yookaan waan finne kanaa miti. Ulamaan isaa nama gara waggaa 50 60 nama diinii kana irratti gartee ture du'aa akka isin godhaniif isaan illee akkuma isaan namni walii jiru kun martinuu warra gartee hawaasa ofii gargaaraa diinii kana irratti diiniin hundummaa nu gargaarsa uummata waan ta'eef kanatu mucayyoo tanaallee isinillee du'aa yaa godhuuf. Nama isin jirretu amma kas keessaa qooda qabu jira amma Sheekh Jamaal Gubbaa yookaan nama waggaa meeqa gartee diinii kana tajaajile isaallee wanni amma argame kun akka mucayyoo tanaa du'aa godhan wanni agartee bara kaallee nu fidee argate asitti jennee akka du'aayii qajeelatti isinii godhaniif hariiratti nyaanni nuti walii dhumne du'aayiidha. Jamaan amma ta'an kunniin illee ilmaan teenya tuni obboleessa keenya Arafaat ta'ee agartee nama hawaasa kanaaf yeroo hedduu hidhamaa rakkataa ture jazaa qaba jechuudha. Akkuma isaan dhaabbanni isaanii kasoo kun waan guddaa eeyitaama hedduu gargaaraa jira akka dhageenye. Kana qofaa miti tola ooltummaa hedduutti mul'ataa jiranii sababa ammoo isaan illee sababa ta'anii bakka kana dhufuu keenya kana argamsiise. Waan kana obboleessi keenya Kadiir Abdullatiif nama seenaan waa hedduun barreeffama garagaraa akkuma Abdul Jabbaar nama hawaasa keenya kanaaf harka mirgaa yookaan sagalee ta'ee kitaabban garagaraa maxxansee hawaasa keenya beeksisuuf ammallee ammoo qopheeffatee kitaaba baay'ee qabu. Kan isinii dhufne kanuma kaa taani wanni guddaan nu isinii goonu Rabbii walii kadhannee du'aayii walii goone kan daararraa fi yaadni Rabbi itti aanu kan jiru ammoo isinillee mucayyoo tanan jiru kan guddoo akka geettan hawaasa keenya ammoo warra waan kana dhoysaa naa kennaa jedhe kanallee nullee nu isin Rabbi hin beeka. Isaanillee sagantaan du'aa illee ni jira. Kanumaaf ishee dhufe jennaan kan warra kennaa. Illee baga rabbi fide inshaallah duraallee immoo waliin jirraa haga ruuhin keessa jirtu akkuma ilmi keenya Arafaati jedhee ta'e malee fudhachuu amma kanaaf biraati ta muslima maraati ta Oromoo maraa waan taateef hundi keenya waan dandeenyeef yoo kun waan biraa qabate tokko waan gara garaa qabate akka isin bakka guddoo barnoota akka agartee barnootaan illee waa maraa diinii fi bakka guddaa geettu godhuun dirqama nurra jiru. Dirqama islaamummaa dirqama ammoo rabbiin rahimummaa hunda nurra jira. Kanaaf inshaallah abshir jenna. Wanni ala dhufnee namoota du'aa jechuu barbaadee bitaanii sheekoo du'aa isinii godhanii sagantaa inshaallah wanni gabaabsineetuma warroota ammoo as hin jirre kaalattee har'a biyya fagoo taa'ee mucayyoo tana yaadatee waan kana sagantaa kana dhoysaa yookaan illee gargaaraa tumaan turan maamiraalee gargaaraa jiran amma ammoo tana guyyaa waltajjii sadiitti akka nu ta'u jennu ammoo waan tokko tokko laalee xiqqoo gatii isaallee waa hedduu jira akka kanaafuu beekama dhiyeessuullee kanumatu caala jenneetti tan waa'ee gara irraa bu'ee namni biraa hawaasaa qabaatee rabbii sabrii.